Mariin nagaa mootummaa Itoophiyaa fi Waraana Bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffame hin milkaa'in hafuun isaa miilana ijoo guddaa ta'eera. Maaliif hin milkoofne? Kun maal agarsiisa? Gara fuulduraatti maaltu ta'a kan jedhu gaaffii namoota hedduudha. Dhimma kana irratti xiinxala isaanii akka kennaniif waayilli keenya Hamzaa Huseen, hayyuu seera idil addunyaa kan ta'anii fi dhaabbata Biyyoota Gamtoomanii keessatti muuxannoo waggaa dheeraa kan qaban Obbo Baayisaa Waaqayyaa dubbiseera. Marii kana akkamiin ilaaltan, madaalliin keessan maali kan jedhu gaafachuun eegale. Marii jechuun normally yeroo akkas riphee lolaan tokko mootummaa wajjin haasa'uudhaaf walii galu, jalqaba irratti kan isaan jedhanii amma mariin kun deemaa jirutti lola dhaabnaa jedhu. Sabni hafuura baafatu, qilleensi gaariin na dhufu, namni wal ajjeesuu na dhaabatu jedhanii walii galu. Achirraa jalqaba haasaan. Utuu bakkeedha wal ajjeesaa jiranii haasa'uun hin danda'amu. Maaliif? Loltuun kee achi wal ajjeesaa jirti, namni dhumaa jira, ati calmattee hoteela keessa teessee ciree misaa kee nyaattee xarapheezaa irra teessee haasa'uun sirrii miti. Achi jalqabuutu irra jire. Kun hin godhamne. Ofuma isaaniitiin barbaanne moo gar tokkotu dide? Jalqabuma see dhufanii kun akka precondition itti lafa keessee qawween akka hin iyyine lafa taa'u jettee walii galtaa. Isa booddee haasaatti kaa'ata. At least sabni gidduutti qilleensa fudhataa, difference isaa argita. Sabni kun iyyuu sana dhiibbaarra kaa'a warra walii galata. Lakki, kana barbaanna, nu kun nagaa kana barbaanna, akkasii wal loltan hin barbaannu jedhee saba dhiibbaarra kaa'a. Lammaffaa immoo mootummaan Ameerikaa namni akka special envoy kun bakkeedhaati ambaasaddara akka Mike Hammer fiddee torban lamachi teessee, biyyi guddaan akka Ameerikaa kun biyya xiqqoo akka Itoophiyaa kana walitti fidee walitti araarsuu dadhabuun qaaniidha biyya sanaati. Federeeshinii keessatti ta'uu irra hin turre kun. Lammaffaa immoo namni marii kanarratti argame leaderiidha. Leaderii dhaabbata tokkooti. Leaderiin dhaabbata tokkoo qe'ee isaa gadhiisee, mana isaa gadhiisee, loltuu isaa dhiisee yommuu deemu, normally diplomatic practice biyya lafaa keessatti waa erga negotiationiin dhumee jedhee nagaaf buufneerra muu jedhan farramuu dhaqa documentii sana irratti. Isayyuu namatu iddoo isaa taa'ee farrama yeroo baay'ee malee namni mallatteessu leaderii sana iyyuu miti. Amma kunis leaderiin dhaqee negotiationii keessa participate gochuun practice armed struggle biyya lafaa keessa it doesn't happen. Riskiidha abbaa deemu sanaaf. Kanaatiif kana kanammoo ilaalte jettu unpredictable negotiation ture, wanta kana booddee kanatti ta'a kan jettee foormulaa lafa keessuun qabu siin jechuuf jireenya. Sirriidha, akkuma isin jettan iyyuu ummati marii kanarraa ummati baay'ee eegee ture. Garuu gaafa bu'aan isaa akkas ta'u immoo dhiibbaa guddaatu uummatarra ga'e. Ammas waraanuma sanatti deebinaa jedhee ummati akka abdii kutatu godheera. Keessumaayyuu immoo akkaataan itti qaamoleen lamaan bu'aa marii sanaa ibsan iyyuu waanuma baay'ee namatti tolu miti, akka aariidhaan qaamoleen lamaan wal kumatanii ibsanii bu'aa sana. Kan akkamitti ilaaltan mee isinii? Deebi'ee immoo akkas gochuun isaanii uummata irratti dhiibbaa akkamii qabaata? Biyya irratti iyyuu dhiibbaa akkamii uuma, akkaataan itti jarri react godhan iyyuu? Kuni dhiibbaa guddaa uuma. Tokkoffaa, abdii guddaa akkuma jette sabni irratti qaba ture. Nagaa barbaada sabni. Saba duwwaatu hin ta'in, loltuun gara lamaaniiyyuu immoo nagaa barbaadu. Utuu mareen kun nagaadhaan dhumee, loltuun Adda Bilisummaa Oromoo kun bosona keessa taa'anii corroqa dhuganii agabuu bulanii jireenyumti isaanii mataan isaa akka namaa jiraachuu jalqabu. Isaaniif iyyuu furii guddaa ta'aa ture kun. Sabni sin qabbaneeffata ture. Mootummaanis immoo loltuu isaa ergee loltuun isaa kun jaraa rukutamtii hin dhumtii, kunis immoo hin hafa ture. Kanaatiif nagaan barbaachisaa ture hundumaati. Garuu isaantu beeka waan irratti wal dhabanii. Namni haasa'u speculation haasa'a malee dhugaa isaa namni beeku hin jiru, ammayyuu hin baane. Yoo baasanis immoo gareen tokko akka isaa tolutti godhee baasaa, gareen kan biraan immoo akka isaa tolutti godhee baasaa. Gareen lachuu ba'anii dubbatanii jechuun dhugaa isaa dubbatan jechuu miti. Dhugaa dhugaa isaatii hin barru gara fuulduraatti iyyuu. Garuu gaa maal goota gaa, carraan jira akkasitti nafu. Maaliif? Qawweedhaan walitti haasa'u malee, rasaasaan walitti haasa'aa jiru malee, gareen lachuu koo haasaa hin dhaabne. Haasaa sanatti gara afaanitti geddaruudha kan egaa abdii qabnu jennee malee, haasaan amma isaan deebi'anii walitti haasa'aa jiru qawweedhaan. Akkam ta'uu danda'a? Taansee mee maaltu ta'uu mala jettanii xiinxaltu isin? Dhugaa siin jedhaa, ani predict gochuu hin danda'u waan ta'u. The only thing I hope, yoom akka ta'een hin beeku malee, jarri kun walitti deebi'anii haasa'u gaaf tokko. Kana beeka. Rakkinni jiru akka naa galutti rakkinni kun aadaadhuma saba biyya keenyaatti. Sabni biyya keenyaa inni lolus, intellectualiinis, elite jettus wajjin haasa'ee, lakki, yaadi kee yaada kan koo caala, nan fudhadha, yaadi kee na amansiiseera, nan fudhadha, kan koo dhiisee kan jedhu aadaa kanaan qabnu. Amma kun Oromoo lamaantu wajjin haasa'ee aamishuur afaan Oromootiin haasa'anii at least sabni nagaa argatu jedhanii waliin galle. So amma kanatti mudhannee jennu gareen lamaanuu kanaa galutti, lakki, anatu convince godhee, anatu si jilbeenfachiise, jilbeenfadhuuf wanta siin jedhu waa walii jedhan natti fakkaata. Amma kun dippiloomaasii biyya bakkeetti akkas miti. Amma warri Tigireeyyuu didanii moo jilbeenfatanii dhumuu danda'u turani. Hin fayyisanii saba isaanii, at least qilleensa gaarii argatanii. Hankeenya maa inni na ajjeesi malee hin fudhadhu yaada kee jette du'uu filattati. Kanatti fakkaata rakkinni jiru yaada malee rakkinni OLA fi mootummaa gidduu jiru rakkina TPLF fi mootummaa gidduu hin gahu amma sana gaariin natti hin fakkaatu naani. Amma kanatti wanta wal ajjeesu hin jiru, garuu abdiin jira gaa walitti deebi'u jedheen yaadani. Ayyee, amma wanti bu'uuraa qaamolee kunneen lamaan wantumti akkas isaan gargar fageessee waama tokko irratti illee waliigaluu isaan dhoowwu kun maali? Maaltummoo walitti isaan fiduu danda'a? Maal gochuu qabu qaamoleen kunneen gar tokkotti dhufanii nagaa biyyaa buusuuf? Dhugaasaa maalirratti akka discuss godhan, maalirratti akka laban namni beeku hin jiru. Geesii magoona. Geesiin kun maalinni bosona keessaa baanee yookaan power sharing jettaa, yookaan Oromiyaan Oromoodhaan butamuutu irra jira, kan saba filate ta'utu irra jira, inni achirra bu'u kuna bu'u. Speculate gochuu dandeenya waan baay'ee agenda item kana. Dhugaasaa namni beeku hin jiru. Garuu akkan ofii kooti akka ilaalutti wanti marii kanarra furamuu hin danda'amne waan jiru natti hin fakkaatu. Fedhiin utuu jiraate. Hundumtuu karaa karaa isaa mataa jabaatanii akka yaada kootti gaaffiin jiru kun wanta humna warra walitti araarsuu kanaa olis ta'ee warra marii kana keessa jiru garee lamaanuu isaanis ol ta'e natti hin fakkaatu. Maybe jalqabumaa qabdee yommuu dhattee achirra teessu kennitee fudhachuudhaaf dhatte taanaan rakkoon hin jiru. Negotiation waan barbaadu fudhattee dhattee fudhattee galuu miti. Akkanaa galitti garuu rakkinni guddaan kan ture normally practice biyya biraarraa kan argu kennanii fudhachuudhaaf ready hin turre jarri kun. Gara fuulduraatti amma hawaasi idil addunyaa dhimma kana keessa galuuf dirqama qabaataa kan akka UN faamoo fuulduratti akkam ta'uu danda'a? Kanarra hammaatamoo abdii fi yaaddoon jiru maal jettanii keessusin? United Nations as keessa lixuu hin danda'u. Maaliif? United Nations caalaa yookaan power qabu mootummaa Ameerikaati. Kanaatiif amma walitti deebi'uudhaaf yoo gareen lamaan sun abaluun hin barbaannu keessaa ba'an jedhanii baasan ta'ee jaruma kana kan itti deebi'udha. Yookaan jarri mataan isaanis immoo an fed up jara kana wajjin taa'ee naasa'u jedhee keessaa of baase mootummaan Keeniyaa yookaan Igaad yookaan Ameerikaa of baasan, then iddoo isaanii biyya barbaadda malee in principle gaddaramuu irra hin jiru warri haasaa godhan kun. Itoophiyaan buufata doonii Barbaraatti gargaaramuuf Somaalilaand waliin mariin gaggeessaa jirtu sadarkaa fooyyarra jiraachuu Eejensiin Tajaajila Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Onkololeessa keessa Itoophiyaan ulaa galaana diimaa argachuun dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuutii jedhanii turani. Hiikaa fiixasaa dabalata qaba. Yaadni muummee ministeeraa Abiyyi Ahimad ulaa galaana diimaa irratti dubbatan biyyoota ollaa buufata doonii qaban biratti yaaddoo uumee ture. Tibbana Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf akkaataa dandeessu irratti Somaalilaandii fi Keeniyaa waliin mariirra jiraachuun dhaga'ameera. Waggaa 30 dura Somaaliyaa irraa kan citte Somaalilaandi hanga ammaatti Gamtaa Afrikaa yookaan Dhaabbata Biyyoota Gamtoomaniin akka biyya walabaatti beekamtiin arganne. Ministeera Geejibaa fi Loojistikii Itoophiyaa kan ta'an Alamuu Simee Itoophiyaan buufata doonii Barbaraa akka filannoo dabalataatti itti gargaaramuuf mariin gaggeessitu sadarkaa fooyyarra ga'uu yaa'ii kaabinee muummee ministeeraa dursanitti himuu miidiyaan mootummaatti hidhata qabu Ejensiin Oduu Itoophiyaa gabaaseera. Kana malees Itoophiyaan buufata doonii Laamutti gargaaramuuf mariin mootummaa Keeniyaa waliin gaggeessitu sadarkaa gaariirra jira jedhame. Itoophiyaan meeshaalee alarraa galchuu fi gara biyya alaatti erguuf 95% buufata doonii Jibuutitti gargaaramti. Kana dura muummee ministeeraa Abiy Ahimad Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf biyya ollaa irratti weerara gaggeessuuf homaa akka fedha hin qabne miseensota paarlaamaa biyyattiitti dubbatan. Ulaa galaanaa argachuuf eenyuyyuu weeraruuf fedha hin qabnu jedhanii dubbatan. Itoophiyaan biyyoota ollaa kanneen akka Eertiraa, Somaaliyaa, Jibuutii fi Keeniyaatti rasaasa dhukaasuu hin barbaaddu jedhan. Waggaa 30 dura buufata doonii lama biyyi qabdu har'a buufata tokko irratti hundaa'uun lakkoofsi uummata ishee dabaluun biyyoota kamiifuu yaaddoo cimaa uumaa jedhan. Buufataalee doonii Itoophiyaan itti fayyadamuuf carraa qabdu keessatti Barbaraa eeraniiru. Kan biraa immoo waggoota 30 dura kan Itoophiyaa kan turan Asabii fi Masawaas kaasanii turan. Mariin ulaa galaanaa argachuuf jalqabee jiraachuu ifatti dubbachuu baatanis waliigaltee biizinasii dhaabbataa ta'e argachuu qabnaa jedhaniiru. Baankii Addunyaa akka agarsiisutti lammiileen Itoophiyaa miiliyoona 57 ta'an tajaajila elektirikii hin qabani. Waggoota kurnan darbanitti Itoophiyaatti dhiyeessiin elektirikii fooyya'aa deemus biyyoota Afrikaa Saharaa gadii keessaa hanqina dhiyeessii elektirikaan Itoophiyaan sadarkaa sadaffaa irratti argamti. Anniisaa elektirikii hidhaa guddicharraa argamu dabalatee yeroo ammaatti biyyattiin anniisaa elektirikii meeggawaatii 5250 maddisiisuu akka dandeessu tajaajila anniisaa elektirikii Itoophiyaa ni ibsa. Hidhi Koyishaa ammoo piroojektota madda anniisaa elektirikii ijaarsarra jiran keessaa tokkodha. Hidhi Koyishaa Finfinneerraa fageenya kiiloomeetira 540 fagaatee naannoo kibba lixa Itoophiyaa keessatti laga Oomoo bu'uura godhachuun aanaa Koyishaa keessatti ijaaramaa jira. Piroojeektiin kun garuu duubatti harkifachuutu himama. Tajaajila annisaa elektiriikii Itoophiyaatti itti gaafatamaa koominikeeshinii kan ta'an obbo Mogas Mokonnin sababii itti piroojeektiin kun harkifateef akkasitti BBCtti himani. የኮይሻ ኃይል ማመንጫ ፕሮጀክት እየተገነባ ያለው በኦሞ ተፋሰስ ላይ ነው። የማመንጨት አቅሙ Piroojeektiin Koyishaa annisaa maddisiisuu ijaaramaa kan jiru laga Oomoo irrattidha. Kan inni maddisiisu meeggaawwaattii 1800 ta'a. Piroojeektiin kun kan mallatteeffame naannoo 2016 keessa ture. Yeroo sanarraa kaasee dhimmoonni liqaa waliin wal qabatan piroojeektiin kun hangaa fi saffisa barbaadameen akka hin deemne godheera. Piroojeektiin kun yuunitiiwwan 6 kan qabu yoo ta'u, meeggaawwaattii 1800 maddisiisa jechuudha. Bishaan kana maddisiisu ammoo lafa hidhaa duubaan jiru iskweer kiiloomeetirii 100 irra ciisa. Kun ammoo bishaan meetir kiubii biliyoona 6.5 qabachuu danda'a. Piroojeektiin madda annisaa kun bishaan kuufame xiqqaa qabaatee garuu humna guddaa kan maddisiisudha. Hojjaan isaa Gilgel Gibee 3 qixa kan maddisiisuu danda'u jechuudha. Ijaarsi hidhaa humna ibsaa hojiiwwan gurguddoo fi murteessoo ta'an lama qaba. Inni tokkoffaan hojii siviilisaati. Kan lammaffaa ammoo hojii elektiroomakaanikaalidha. Piroojeektiin Koyishaa kun akka hidha haaromsa guddichaa hojii siviilii waliin elektiroomakaanikaalin isaa wal duukaa hojjetamaa hin jiru. Hojii siviilii qofatu hojjetamaa jira. Hojiin siviilii kun erga xumurameen booda elektiroomakaanikaalin isaa akkaataa dizaayinii Ashamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya, oduun har'a qabannee isinii yaadne kana fakkaataa. Hanga qophii keenya walitti qabannee walitti deebinutti asumaan nagaan nu turaa jechaa, viidiyoo keenya agartanii ilaaltanii dhiyoo dhiyaattanii like, share, subscribe nu gochaa nu jajjabeessaa, nu wajji turaa. Kabajamoo fi jaalatamtoota lammii jaalatamoo, asumaan gara nagaa keenyaatti isin dabarsaa, nagaan nu tura.